Suuratul Alaq je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 19, lakkooysi isi'ii 96. Suuran tun jalqabarraa hanga aayata jaheysa'atti waan qur'aanarraa dura dursoo nabi Muhammadirratti bu'e, isaa goda gaara Makkaa tokko keessa taa'ee Rabbi ibaadu. Gaarri sun gaari Hiraa'a je'ama. Akkuma amma Jabalunnuur je'amu. Rabbiin odoo nabi Muhammad hin ergin dura hanga amata yookaa bara afurtamaa haala gaari'irratti isa guddise. Gaafas warri Makkaa muka gabbara, taabota gabbara, wal miidha, farshoo dhuganiiti dhala'aa dhiiran walitti makamanii taphatan. Ammoo nabi Muhammad waan isaan dalagan san itti hin dhiyaatu, waan gaarii malee hin dalagu. Hanga namuu Muhammad amanamaa, Muhammad gaarii jecha'aan isa beekhe takkatti, hanga mala isaa malee mala nama biraa dhiisanitti nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu gaafas hoggaa warri Makkaa farshoo dhugee taphata'aa bulu inni ganda Makkarraa bayeeti goda gaara Hiraa'a seenee zamana dheeraa achi oolee bula. Rabbii tokkicha ibaadu'uu jecha waan Rabbiin uume laalee ajaa'iba godhu'uun odoo qur'aanni irratti hin bu'in Rabbi ibaaduu ture. Kan waa takka hin qaraane duuba oduma nabi Muhammad gaara Hiraa keessatti Rabbi ibaadu'utti jiruu malaktichi Jibriil je'amu tokko sami'ii bu'ee goda san itti seenee yaa Muhammad qara'i je'een. Jennaanin an nama waa qara'uu miti je'een. Hoggaa san qabee Jibriil shushukkuume takkaayuu ukkaamse hanga nabi Muhammad lubbuun itti dhuftee rakkate takkatti eegasii gad dhiisee ammas qara'i je'een. An nama waa qara'uu mitii jennaanin ammas hacuucee eegasii gad dhiisee qara'i jennaanin an nama waa qara'uu mitii maalin qara'a je'een. Hoggaa san Jibriil iqra' bismi rabbika alladhii khalaq khalaqal insaana min calaq iqra' warabbuka alakramu alladhii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Duuba nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatuu qara'ee achirraa nabi Muhammad ergamaa Rabbii taye. Wanni qur'aanni bu'uu jalqabeen waa qara'u maqaa Rabbii nama uumee waa katabuu nama barsiisee waan hin beeyne nama beeysiseen. Wanni Rabbiin qur'aana qaraati'iifii katabbi'iin jalqabeef gatii waa qara'uudhatiifii waa katabuun qabdu nuu addeessu'uufi. Maalif jennaan karaan beekkomsaa qalamaafii arraba. Namni qara'ee katabu gatii guddoo qaba. Wanni nabi Aadam malaayka'arra caaleen beekkumsa. Rabbiin nu uumee waa qara'uudha fi katabuu nu barsiisun ni'maa yookaa qananii guddo'o. Namni nama waa barsiisu yoo nama dhibe itti obsanii baratu. Akka nabi Muhammad obsee Jibriilirraa Qur'aana baratetti. Ammallee guddinni barmoota nama duraa hin dabarsu. Nabi Muhammaduu eega amata 40maatii Qur'aana barate. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Iqra' bismi rabbik. Maqaa Rabbii keetitiin qaraatii jalqabi. Alladhii khalaq. Rabbiin kee sun isa waa hunda uume. Khalaqal insaana min calaq. Kan nama dhiigarraa uume. Ilmoon namaa hoggaa garaa haadhaa seentu bishaani kan isi'ii fi isarraa bayee gadaamessa seenu, duuba bishaan sun hanga guyyaa 40 garaa haadhaa keessa taa'u nuxfaa je'ama afaan arabatti, ammas eega guyyaan afurtamni biraa irra dabree dhiiga ititaa taya, sun alaqaa je'ama afaan arabatti, ammas hoggaa guyyaan afurtamni biraa irra dabre foon taya, sun mudghaa je'ama afaan arabatti, ammas hoggaa guyyaan afurtamni biraa irra dabre foon sun nama tayee uumama. Kun hundinuu baatii 4 keessatti. Ammoo eega baatin 4 guutamtee Rabbiin malaaykaa itti ergeeti ruuhii itti afuufee waa 4 kataba, afran rizqii ilmoon sun hanga jirtu argattu. Ammas wanni garaa jiru sun hangana jiraateti du'aa, ammas waan kana dalagaa, ammas inni nama iimaanarratti du'u moo lakkii nama kufri irratti du'uu kataba. Afran namarratti katabame kanarraa namni maqu, namni maquu dandayu hin jiru. Ammallee namni waan kanaafan uumame, gaafanan du'a, bakka tanattin du'a jechaa beekhu hin jiru. Wanni namarratti jiru karaa Rabbiin isa uume itti isa ajaje deemu. Nama hundaaf Rabbiin waan isaa uume laaffisaa. Duuba Rabbiin akka dubbannetti nama uume, Qur'aana nabi Muhammadirratti buusee akki je'een: Iqra' wa rabbukal akram. Maqaa Rabbii keetii kan arjaa tayeen qara'i waan nuti sirratti buufnu. Alladhii 'allama bilqalam. Rabbiin kee isa qalamaan waa katabuu nama barsiise. Namni dura dursoo qalamaan waa katabe nabi Idriis ilma Shiis ilma Aadami. 'Allama al-insaana maa lam ya'lam. Rabbiin kee isa nama waan inni hin beeyne barsiise. Dubbatuu tayuu, waa qara'uu tayuu, waa katabuu tayuu, waa dalaguu tayuu. Kallaa innal insaana layaxghaa. Lakkii dhugumaan ilmi namaa kara'arraa jallata, wasanaa baya. An ra'aahu istaghnaa. Hoggaa horii argatee duroomuu if arge karaa Rabbirraa bayeeti Rabbii dhiigarraa isa uumee horii isaa kenne irraanfata. Akkuma waan Rabbiin waan isaa kennerraa isan gaafannee seya. Aayaanni tun wanni dubbattu kaafirticha badaa Nabi Muhammad cinqe kan Abuu Jahli je'amuu fi nama haala akka haala isaa qabu hunda. Inna ilaa rabbika ruj'aa. Yaa ilma namaa, hangamillee jallattee karaa Rabbirraa fagaattu, deebin tee gara Rabbii keetitii. Waan ati dalayderraa si gaafatu'uu taa'a. Ara'ayta alladhii yanhaa 'abdan idhaa sallaa. Mee gartee namicha hoggaa gabrichi keenya salaatu salaatarraa dhoowwu, inni Abuu Jahli kan hoggaa nabi Muhammad salaatu salaatarraa dhoowwu. Ara'ayta in kaana 'alal hudaa. Mee gartee odeessi yoo namni inni salaatarraa dhoowwu sun kan haqarra jiru taye. Aw amara bittaqwaa, takkaa kan Rabbi sodaatu'utti nama gorsu taye, inni nabi Muhammadii nageenyi isaanirratti haa jiraatuu. Ara'ayta in kadhaba watawallaa. Mee gartee odeessi yoo namichi gabricha keenya salaatarraa dhoowwu sun kan Rabbii isaa dhagayuu didee nabi Muhammad kijibsiise haqarraa gara gale taye. Akka Rabbiin waan inni dalage sanirratti isa qixaaxu'uu jiraatu hin beekhuu? Qaraatin biraa alam ta'lam bi'anna Allaaha yaraa jetti. Ma'naan yaa nama argee dhagayu, haala namicha kanaa gama hundaan laaltee ajaa'iban goonee? Gama inni salaatarraa nama dhoowwu'uutin, kan namni inni salaatarraa dhoowwu karaa haqarra jiru, kan waan gaari'itti nama gorsu, kan namichi salaatarraa nama dhoowwu sun ifii Rabbi kijibisiisee haqarraa gara galee jallinarra jiru. Mee namni haqarra hin jirre nama haqarra jiru haqarraa dhoowwun akkaa? Akkaa miti jechuu? Kallaa kolkolo takkaa haala badaa kana haa dhiisu. La'in lam yantahi, siifan kakhadhaa namichi sun jallina itti jiru Jallina itti jirurraa yoo dhoowwamuu baate takkaa dhiisuu baate, lanasfa'an isa bunna, binnaasiya sammuu isaa qabneeti ibiddatti isa darbina, naasiyatin kaadhiba sammuu yookaa hangullaa kijibduu, khaaxi'a haqarraa mayxe yookaa irraa jallatte. Akkana jechuun mataa namicha sanii qabneeti ibiddatti darbina jechu. Abuu jahli xilaanni nabi Muhammad nabi Muhammadiin lolee salaatarraa isa dhoowwu'uu jecha akki je'een. Kittii mee fuula kiyya duratti salaati, an nama khabajamaa namni haasawaaf itti yaa'u, kan namni narra dhiira lolaa qabu Makka keessa hin jirree, yoo na dhagayuu baattee salaatte, fardaa lafaanin dhiira tiyya sitti kaasee si dhabamsiisa je'een. Hoggaasan Rabbiin aayata as deemtu tana buusee akki je'e: falyadcu naadiyahu, mee yoo fedhe namichi sun dhiira isaa tan siin sodaachisu san haa yaammatu. Sanadcu zabaaniya, nutis ashkara keenya kan ibidda keessa dalagu itti yaamna, duuba akka isa goonu gartaa. Abuu Jahli hoggaa kana dhagayu dhiira isaa yaammatuu sodaatee waan ka'eef irraa oole. Abuu Jahli jechuun abbaa wallaalaa jechu'u. Maqaan isaa Amr ilma Hishaam. Maqaan jaalalaa Abalhakam. Abaa Jahli Islaamatu baasef. Nabi Muhammad akki je'e: odoo Abuu Jahli dhiira isaa akka je'etti yaammatee, silaa malaayikan Rabbii dhufteeti qabdee ibiddatti isa darbiti je'an. Kallaa, lakkii, laa tuxichu, namicha san kan salaatarraa si dhoowwu dubbii isaa hin dhagayin, wanni inni je'u si yaachisin, waa takka si godhuu hin dandayu. Wasjud, ati Rabbii keetif gajje'i yookaa sujuudi, salaati. Waqtarib, ibaadaa heddommeessu'uun gara Rabbii keetii dhiyaadhu. Wanni Rabbittiin dhiyaatan waan inni dalagaa je'ee itti ajaje dalaganii, waan inni irraa dhoowwerraa dhoowwamu. Duuba akkuma waan gaarii dalaganiin gara rahmata Rabbii dhiyaatanii, akkuma waan hamtuu dalaganiin rahmata Rabbirraa fagaatanii. Warra dalagaa gaari'iin rahmata isatti dhiyaatee azaaba isarraa.